بسم الله الرحمن الرحيم اني شكري مچورا جينا ندني دام سلمان غري سنتي دبرسا اجي سنديق اغودان چخفتن غريم برن ولدغيتي اكس غور سيركال تاتني غنيست كغدبر غلتي سنغري باتني غوزغو سنغرغر بافتني توك توكو وليناتني كونتراكت لفا غباتي قين چانل كولي يامتني جيبكي كيس ول سامتني مسكين ويلان لالتني ijoolleen ta wabaratte bar waa ufii harka qabatte dhufte hujiisan kadhatte laf ufii keessa wadhabde tagar miraafaan qabatte tagar niyyaayyuu kutatte rabbi ufii tawakkalte madheer keessa miil fudhatte digrii sanduuqkee naqatte wayaa gurmuurri naqatte onon suudaanit dabarte qobeen irbaangadhumatte akka qolooma gubatte yoosat waan niyyaa fudhatte beesa jeebkiitti fubatte ilmaan niyyaayyuu kutatte listii kaambeenaa daratte atamuwama wadhageette waan isiinna gaddhaamatte raallidiillee qabaadhi suntubbiinna yalattafte ammi ijoolleen akkanitte mi gurri dhaabee jakafad akki hanammaantanitte gubatteen arginii abboo ibiddaan taphatte isaaqii falowleen nagaranumaan qubatte nugadin dachaanu oto wanni feet fudhatte waan atanuun taate dubbiin harman nu dhaqqabde kaataa yoofaa abboo nyaatte abbeeraallee itti daratte inceertu afaan rigatte anin nyaannitte kakatte garriin gaafisan duurratti tok tokkoon gargar badde aatii teenni nalii abbaan kee naddoola na siyaasaan walti naqte ijoolleenaayyuun dhalti goldhoowa kalee afaanunaattafte tagar yaltees taate ogomdii nyaatti boo eeggalte wama nurraan eegina tokkummaan naqiimmaa dhabde edhinuu dabarsi muchooraaji gurbaa yoo fayyaa qabde dhaamse kan naggadhaamanii garriin irraa fudhattanii garriin haadhaaf abbaa tokko isan qara akkas beektanii.